Oromoon sadii waa sadii qabaachuu qaba. Jaallatamuu, saalfatamuu, yoo dhibde immoo sodaatamuu qaba. Lafti amma irra jirru lafa warra Tuulamaati. Warri Tuulamaa garuu amma lafa kanarra hin jiran. Jaallannes jibbines waan laafneef lafa nurraa fudhatan. Nagaan gaanfa Afrikaatti dhufuu ka danda'u yoo Oromoon dhugaasaatti deebi'e qofaadha. Oromoon sobee uf jajjabeessuu dhiisuu qaba. Laaffateeti lafa isaarraa fudhate. Warra jabaatee si caalitu lafa isaarraa fudhate. Isin sodaattanii maammoon lammata ka'ee isiniin falmu. Maammoon lammata du'aa ka'ee ammas lammatan du'u. Taaddasaa Birruutu ammas du'aa ka'ee lammata akka du'uu barbaaddu ta'ee hin ta'u garbummaatti haftu malee. Baaroo Tumsaa du'aa ka'ee lammatan du'u. Otu sin jirta. Hagam yoo hammaatus hagam yoo hadhaa illee lafee fi lafa abbaa keenyaatti ni deebina. Warri Tigraay taankii hidhachaa jiru. Amaarri marfii hidhachaa jira. Sumaalee waan gochaa ture argitan dhageessani. Oromoo gajara irraa hiikaa jiran. Mancaa irraa hiiksisuuf seeratti baasan. Lafa Oromiyaa Oromootu harkaa qaba. Oromoon gosaaf qooda. Gosti balbalaaf qooda. Balballi dheedaaf qooda. Akka Oromoon jedhetti qofa bulti. Warri obbolaa haadhasaa, abbaasaa, hintalasaa jibbee siidaa Minilikitti hirkatee taa'u hini dhukkubsatuu warri wal'aansa sammuu kennuu beekani wal'aanuu qabuu jenna nuti akka baa'otti. Filmaata sadiitu jira. Inni tokko akka Oromoon jedhetti buluu. Inni lama guddifachaadhaan Oromoo ta'uu. Inni sadaffaan biyya isaa gadhiisu. Oromoo Minilikis, Haayile Sillaaseenis, Dargiinis, Wayyaaneenis, Abiyyis qawwee hiiksiseera garuu nagaa fiduu hin dandeenye. Oromoon Tuulamaa, Oromoon lafa asii irraa buqqa'e ba'aa ulfaataa lafee cabsu qofaa kee hin dandeessu. Oromoo isa kaanitti iyyadhu, himadhu. Lafa keetti deebi'i, qe'ee keetti deebi'i. Ilmaan Oromoo lafa Oromoo irratti qotanii nyaatanii guddatanii badhaadhuu malee abbaan ta'e tokko lafa koo irratti mirga qaba jedhee lafa Oromoo gurguruu mirga hin qabu. Kan biyyi keenya nagaa argatu warri nu ajjeese yookaan dhadhabame yookaan yoo dhiifamu nu gaafate qofaadha. Lafa irratti warra keenya lafa malee homtuu hin jiru. Lafa hin qabnu yoo ta'e homaa hin qabnu. Lafa keenyatti deebi'uu qabna. Keessummaan akka nuti jennatti buluu qabdi. Yookaan guddifachaadhaan dhufuu qabdi. Lafti Oromoo kan irratti badhaadhan, kan guddatan, kan irratti baratanii wal horan malee kan akka carqiitti ciranii gurguranii kan abbaan feete suuqii dhaabbittee fidde otoo hin ta'in lafee abbaa keenyaatu itti cabee lafa kana baase. Lolli, ibiddi, mootummaan Dooktar Abiy ka Oromoo tokkoon hin deeggaramne, ka weerartoota lafa Oromootiin deeggaramu, weerartoonni lafa Oromoo faayinaansii ka godhan, beekumsaan saappoorti ka godhan, qawweedhaan saappoorti ka godhan, ibiddi Oromoo irratti qabsiifame kuni gaanfa Afrikaa guba. Oromoon qofaa isaan gubatu, qofaan guban. Dhugaa keenyaaf nagaa keenya barbaanna. Falmii gama hundaatiin, falmii gama hundaatiin amma karaa nagaarra jirra. Amma falmii karaa nagaarra jirra. Falmii karaa nagaatiin lafa keenyatti deebina. Han akka Oromootti nagaa jaallatu hin jiru. Han akka Oromootti lola sodaatu hin jiru. Lola caalaa garuu salphina sodaannaa, salphina jibbinaa. Gaanfa Afrikaa kanatti nagaa fiduuf Oromoon meeshaa hanga isa ga'u hidhachuu qaba. Gajaraa miti, taankii, marfii, jeetti, miisaa'eliif rookkettiin hanga harka Oromoon seennetti gaafti Afrikaa dhugaa hin argattu, nagaas hin argattu. Biyyi Itoophiyaa kun gatii guddaatu isheerra jira. Kadhaadhaanis liqiidhaanis doolaara biiliyoona hedduutu ishee harka jira. Rakkattees kadhattees kaffaluu dandeessi. Gumaa maammoo garuu akka laafaatti hin kaffaltu. Gumaa fi lafti hin dulloomu. Gumaa fi lafti hin. Filannaan nagaa barbaaddi. Nagaa fi qofaa qofaan jiraatan. Dhumarratti kan isiniin jedhu, dargaggeessi as jiru kun, gatii baastan situ beeka. Dadhabbii faajjii keessan sintu beeka. Ammayyuu galmaan hin geenye. Oromoon dargaggoon uf qopheessaa. Lafti Tuulamaa Tuulamaaf haa deebi'u. Ilmaan Walloo halagaa jalaa ba'anii Oromiyaa jalatti haa bulanii. Hidhamaan hatattamaan haa hiikamu. Komaandi poostiin Oromiyaa irraa haa ka'u. Lolli nurratti labsame haa dhaabbatu. Yoo kuni ta'e, Itoophiyaa waliin jiraachuu dandeenya. Hankanaan asii adda gallaa adda godhadhaa, galatooma.